Faraja yuna jemas. Hello, assalamualaikum. Akkam jirtan nagaa fayyaadha. Obboleeyyan isin hundinuu nagaa abdanii. Dhaamsa takka daataa waa'ee daataa bilaajitti fayyadamuu tanaa dhufe. Daataa amma inni ilaal daataa kana amma bilaajitti fayyadamuu jira osoo paakejii takka illee hin hidhatin. Daataan akkattiin bilaaji fayyadamuu jira amma agartanii. Daataa firii paakejii bituu dhiibtanii daataa kana ajajaan isin jala deemtanii akka buufattanii itti fayyadamtan. Daataan kunis aappiin kun dhiyootana dhufee hin turre bakka firii dalagaa Itiyoo fi Safarikoom irratti dalagaa. Qaama duraa Itiyoo qofa waan dalaguuf qaamaa kun Itiyoo irratti ni dalagaa Safarikoom irratti dalagaa. Liinkii bichaa irratti wal qunnamsiiftanii jechuudha. Amma xiyyaa kanatti amma irra wal qunnamsiisee koonnektii godhee akkana naa dalagu jira jechuudha. Adeemsa amma piroosaa jalqaba eegaluudhaaf liinkii teelegiraama jalaa isin kaa'ee achi jala deemtanii buufattan. Jalqaba teelegiraama kan jala seentanii liinkii isiniif kaa'aa bakka sarchii kana dheeyitanii sooshaal miidiyaa jettan. Sooshaal miidiyaa kun akkana jedhu jalqabaa kanallee sooshaal miidiyaa asirratti hojjetanii kunoo liinkiin kunoo aappiin kanaa isliippineet jechuudha. Inistaal godhatanii irra buuftanii as jalatti isin ergee kunoo inistaal godhatanii irra buuftanii liinkiin inni koonnektii gisee gootan aappiin kunis ani inistaal waan hin godhee jiruuf kunoo aappiinis kana fakkaata. Kunoo akkana naa koonnektii ta'ee naa dalagu jira. Liinkii gisee jalqaba isaa buufattan asirratti hojjetanii ilaal. Liinkii sooshaal miidiyaa jala isin kaa'e kana asirratti hojjetanii kunoo as jala dheeyitanii kunoo laal. Amma liinkiin tun maal jetti? Gatuu deemtaa laal liinkii tan hunda laal. Amma kun Itiyoo Telekoom jaa laal. Itiyoo Telekoom jaa as kana qabdanii kooppii gootan jechuudha. Egaa dheeyitin booda aappii bakka aappii keessa seentanii bakka pilaasii kana asirra gadhuutanii eegas booda bakka impoortii jechuun impoortii kanarra gadhuutanii jechuudha. Waan fiddan sana waan hin fidisan fiddanii asirratti kooppii gootan jechuudha. Impoortii gootan jechuudha. Impoortii gisee kana gootan bakka amma kun ekspaardii waan jiru kadala guunamee kunoo kun ekspaardii jiru kadala guunaa walumaan laallaa kunoo obsaan eeggaddaa kunoo isinii agarsiisa. Kun laal qommaa kan kasafariiti asirratti kooppii gootan. Egaa kooppii gootan booda karaa aappii keenyaa deemu qabna jechuudha. Aappii keenya irratti pilaas kana xuyita jechuudha. Pilaas egaa kana xuyita booda impoortii gootaa akkana gootaa waan kooppii gootee asirratti gootee impoortii gootee akkana gootee jechuudha. Amma kun eksbaardoo jira jechuudha. Kan jalaa hin kana. Kas barra jalaa kabiraa haariyaa buufachaa itti fayyadamu. Asirratti dheeyinee koonnektii gootan jechuudha. Achirratti gootanii gisee asin koonnektii taanaan gara FB keenya yoo deemne akkanatti isinii dalagaa jechuudha. Aappiin kun bareedaa Safarikoom irra dhufe sanuu Itiyoo irratti ni dalagaa. Itiyoo irratti saffisa waan hin qabneef Safarikoom irratti likkiti isinii dalagaa jechuudha. Amma waan fedhe laa yuutuubii ilaalee waa hundaan daawwachuu godhu jira jechuudha. Itti fayyadamaan hawaasa keenya saniifiin aappii kana akka namni fayyadamuuf akkanatti isinii hime. Ammoo sheerii bilaakii akka hin daganne sheerii bilaakii miseensa kiyya teelegiraama keessatti waa hedduu isinii gajlagisaa akka ganaa na hordoftan jechuudha. Maaliif wanni aappiin kun haaraa dhufuu jira waan ta'eef aappii infoormeeshinii ani isin jala as jala dheeyitanii hogguu numa fudhattanii jechuudha. Aappiin kun pilaashii jechuudha. Kaardii bakka maan bittanii jechuudha. Tiiktook ta'ettamoo yuutuubii ta'ettamoo teelegiraamii ta'ettamoo bakka hundinuu dalagaa jechuudha. Amma takkaanuu kaardii waan hin bitanneef kanumaan fayyadamuu jira jechuudha. Liinkii tanillee ni xuyutan meetaa piroo bootii istartii kana liinkii kanas xuyutanii akkana irratti xuyutanii tanaas
koinii keessan wal qabatanii bakka irraa bu'uun jira. Obsaan eeggadhaa akkanatti isinii banaa gizii kana irratti bitan irraa bu'uun jira. Obsumaan eeggadhaa akkana akkanas I understand ya asir kanatti bitanii amma doolaara hanganaa qaba. Doolaara hanganaa waan hin qabuuf amma gisee kana aappii kana dalaguu beektanis taaskii jira, weeb taaskii jira, daayil taaskii, weeb taaskii, daayil taaskii kana wal qabachuu qabdanii jechuudha. Weeb taaskii kana as ni boortanii daayil taaskii kana guyyaarraa zaatii 24 isinii kannaa deemaa jechuudha. Amma fudheetiin kana naa lakkaa'u jira. Deebitanii ammas weeb taaskii kana ammas viidiyoo bakka kanatti isinii kannaa taraa 10 qabdi. Akkanatti guyyaa irraa taraa 10 fudhachuu qabdanii jechuudha. Subscribe fi share godhuu dandagatina isiniin jaaladha. Iddoo tokko isin jaaladha. Miidiyaa kana likitti hordofaa information jiru waa hundi isiniif yeroo namatti teknooloojii waan ta'eef waa hundi dalagaa aappii kana likitti fayyadamaa isiniin jira. Bakka nagiyyatti naa tura.